qopheessee jira. Walumaan kiyya mata duree waliin qabu. Oromoo isin mata duree itti godhadha. Akka waan Oromoon hin qabne seenaa haqaa ashabbaadi jettanii nutti moggaastan maqaa sanduuqa jibbaa keessaa dhagaa nutti guurtanii baroota meeqatamaaf dhiiga kenne tuutanii seenarraan dhagaye hammannummaa jaraa aanolee calanqootti harkaa nurraa mura qabeenya abbootii kenna dimshaashan gurgura mimmaan kaleessaa osoo nurraan qoorin gumaa nama kenna gumaan osoo bayin ekeraa qabattanii ekeraan of tuultanii guggubanne waddamne warqee ta'aa as kenne isa dhufuu hin dadhabnu kan gabre erga dandeenye kan abjuun malee hin jirre buddeena barbeela warra ilkaan hin qabneetu taa'ee akaayee kajeela. Abjuudhaan jedhanii dhugaa sanbata sirni bittaa kaleessa sun hin deebi'u lammata wal'aansoo hin dhaabatina yaaddoo fi sodaa faana jabaadha jajjabaadha kana keessas ni baana. Maal goonu jedhaati bakkuma jirtanitti mee wal mari'adha halkaniif guyyatti sabni fi lafti Oromoo utuu addunyaa fuga'u halkani guyyaa bonna gaddi manaanuu hin ba'u coopni dhiiga dhaloota akka lalatti yaa'ee cincoofnee gubanneerra maruuman nu madaa'e sababa warra jalloota sababa warra abdii hin qabne yaaddoodhaan affeelamna nagaa fi tasgabbii dhabne. Inni firo jedhamu halagaa nutti ta'e akka gaararra muka keessa bifa ofii irraa ba'e kaabbaan sabboonummaa kan isin uffattanii biizinasiin siyaasaa kan isin daldaaltanii karaa fagoo hin deemu maaliif ifaajjanii kaasi qumaara kee jedhe wallisaani kaasi qumaara kee jedhe wallisaani galatooma.